Inuma tikse malekulato asufe batalo ninga abisu Inuma rafe maleya lami tokuma dabu namara abisu Awe arti kesa Wangale Oromotu fita Oromoodhaaf jedhee boolla feetelita itti cabsa malee waan dhale haa dhalu ulee dhugaa cabsuun hacaaluurraan malu jedhee godhee gala waan godhutti boonee saba boonsuun ala waan fokkuu hin goone rakkoo fi gidiraan otoo irra ga'uu galaanni rakkinaa odoo irra ba'uu beela'us beela'ee dheebotus dheebotee waan gaarii of caalaa Oromoof abjotee aarsaa baase malee kayoomuun daganne faayidaan sobamee Oromoon baqanne Oromoon laganne Sirbaa fi sirni isaa hacaaluuf ragaadha hacaaluun araara hacaaluun nagaadha ka beekuuf galaadha kafalaaf qabatan kan beekneef balaadha ka jalaa baqatan hacaaluun qoricha dawaa nama yaalu diina immoo boo'icha ka qotee awwaalu Oromoof dhadhaadha ka gatiin hin cabne alagaaf dhagaadha ka gatii hin qabne kajechaaf gochisaa orma mataa nyaatu ka Oromoo boonsee mataa irratti baatu otoo hanga fedhe rakkoon ittammaate rakkoo cabsa malee rakkoo irra jabaate hin jiiluun sodaatu rifateen jijjigu gonkumaa na argaaf waan argin diddigu walitti dhuun ala gubbaa fi gajjallaa gandummaa hin fedhu gandummaa na callaa garaa gaarii qaba kanamaaf hadoodu amantii fi kutaa lagaan saban qoodu fedhiinsaa Oromoo fi wardiyaa ta'uudha waan biyyaaf hin taane biyyarraa dhahuudha waan dhabe hundumaa Oromoodhaaf dhabee Oromoof miidhamee Oromoodhaaf cabee Oromoo ijaaree Oromoo jabeessaa waan Oromoof malu Oromoof galmeessaa Oromoof hojjetaa yoo du'ellee garuu hin duune ni jira naan bo'inaa maruu garuu duutitiyya gaafa haqa sabaa irra tarkaanfadhe gaafa haqa sabaa dubbachuu qaanfadhe gaafa waan danda'u sabaaf godhuu dhabe gaafa waan danda'uun saba kootti dhabe gaafa harka qabee haqa Oromoo dabse ulee ormaa ta'ee gaafa Oromoo cabse gaafas duutitiyya gaafas du'e jedha naaf bo'aa naaf iyya garuu san hin ta'u Ani ilma gootaati gootarraa dhaladhe gootaan goota jechuu gootarraa baradhe ta'aadaa gadaati halangeenna harkaa miira gadaa keessaan of laalee of argaa gonkumaan qabaadhu garaa dhara baatu amaanaa hin nyaadhu kabaru na nyaatu wareegama baasee kafalullee aarsaa Oromoo siin boona Oromoo si faarsaa jedhee waan amanuufi hacaaluun hundeessaa kormi korma caale jaalala Oromoo fi jibba ormaa dhaale guddina Oromoo warri arguun feene akka ilmi Oromoo tarkaanfateen ceene akka kufee hafu akka milee cabu akka abdii muru akka abdii dhabu halkanii fi guyyaa odootti duulanii hin jirree kijibaa odootti tuulanii artistii sadarkaa aartii ol fageesse artistii aartiidhaan Oromoo jabeesse bineensi nu keessaa du'aan afaan qabee hacaaluu hundeessaa du'eera lallabe dhiira sabaaf jedhee du'atti uf kennu otoo kalee du'a hin jiraatu jennu yeroo silaa du'u sana du'uu dhabe yeroo du'uun qabnetti carraan du'aa qabe dafqi kalee dafqe otoo irraan qoorre otoo bu'aa argatee boqatee of hin soorre otoo fayyadamee dhabaadharraan bahin otoo jijjiiramee bakka garaan gahin hacaaluu hundeessaa diinni qalateera dhiiga isaa lolaasee dhiigaan falateera ani haa nyaatamu hacee diina iddu waraabessa kamtu si nyaate nu gidduu maaltu si dhaaberee hanqisa karatti maalumaaf yaada kee hambisan garatti
warra dhiiga bare ni macheessa dhiigni gaaf tokko ni du'a na ajjeessa diinni jettee otoo dhaamattuu nu sitti wallaallee du'a jette duutee kunoo si awwaallee silaa gaafas ture yeroon si tiksinu har'a homaan siiksu imimmaan jiksinu otoo kalee duutee gaafa rakkoo dilaa hanganan gubannu hin maraannu silaa erga jirra jettee jiraachuu kajeelte maaltu sitti galee gaddaan nu haleelte maaltu sitti malee karaa addaa qajeelte harka kamtu qabeera saasaan si ure albee kamtu dabeera raasee si mure eenyuuf eenyu nyaatame galaankee eenyutu si nyaate eenyuma balaankee takkanaan dubbadhu natti miyaatiru akkan taane akki taanun jiru lafatu nuun mare ifatu nu dhaame gurratu nu duude ijatu nu jaame hacaaluu jirraadhaan biyya guutuu kaase duuti keellee kunoo biyya guutuu raase maaliif akka malleen cittiree yaa kichuu maaliif bakkan galle lixxiree yaa michuu waan durii fi har'a aartiidhaan calalee ta duraanii daran maarshii isaa dabalee jirratti aansee sirba caaluun eessa jirta jedhee dhufaara hacaaluun jennee eegne malee hacee gurra qarree akka albeen diinaa si qale yoom barre silaa sittin dhiibnu bineensa si nyaatu silaa sittin laallu lubbuun kee hin baatu silaa atuun geetta bineensa baraati duuti siif qopheessan silaa kajaraati otoo atin garre otoo atin barre qolaa sitti godhee warri si qolate hacaaluun hin jiru hacaaluun boqate jedhee nutti sirbusi nu keessa garmaamee oromoon rifatee gubatee wal yaamee iyya xiiqii iyyaa manaa bahee waariin magaalaaf baadiyaa golgoleesse aariin garuu sin deebisne wanti goonu kamuu awwaala cabsitee olluun kaatulamuu si balleessaniiru lubbuu kee cubbuudhaan si ajjeessaniiru hin jirtu lubbuudhaan hafuurri kee citee addaan kutameera hargansuun dhaabbatee afaan cufameera si waamnuun awwaatu nu jalaa dhageettee si kaafnu hin kaatu miilli kee dandeettee iyyasiif iyyine gurri keen dhageenye ijji kee banamee nu arguun dandeenye akka hin taanetti gufatee hafeera bakka hin taanetti of gatee rafeera akka oromoo biraa hin mudhanne lamuu akka hin dubbanne waan oromoo kamuu arrabni kee cabee afaan lugaamamee nuurri kee aduun sun du'aan ukkaamamee ifaa fi abdii kee nutti dhaamsaniiru sanduuqa reeffaa sitti saamsaniiru dharraanee hawwinusi ni dheedan ifa kee deebineen arginu bareeda bifa kee yaa ilma nu mararu akka ilmoo dhabaa akka waan si galchuu booyaa mimmaan sabaa iyyinee siif boonnus akka dabeessaatti si deebisuu dhabne bakka kaleessaatti otoo akka oromoon si jaalatu taate dukkana awwaalaa jalaa qaata kaate silaa du'aa miti qoreensi waraantu silaa nurraa duutee nurraa hin godaantu silaa gareen murquun hin dhufu hiika kee silaa sareef bulguun hin dhugu dhiiga kee akka galaan du'aa hin galle harka kee silaa du'a jeefnee awwaalla bakka kee silaa lubbuu laannee si galchuuf hiriirra silaa lubbuu teennaa lubbuu tee jijjiirra namuutu siif gadduu si jijjiiruu dhabne duuti sun haa baddu ta jijjiirraan qabne akka oromoon ta'eef silaa situ galaa silaa lubbuu irratti lubbuu siif dabalaa bobboora'ee baqee nu madaa'us garaan dhaqa malee galaaf siin ni jaa'u karaan ijibbaata boohusi gara galchee dachi imimmaan oromoo sin galchine achi hacaaluu yoo mara jirraa jirtuun jiru leenca sodaa malee waan jiru nuu hiru kasirbee bookkisu waltajjii gubbatti kasirbaan boochisu dargaggoo durbatti caba ati cabdeen akka malee cabne sirbaa fi sirna kee akka kalee dhabne yaa dhiira hiddi kee hidda dhiigeef dhiigu ka waltajjii guutee waltajjiirra fiigu eega hundaa mootee jaalala qabsiiftee eega nuggaabbitee amala barsiiftee eenyutu geeraree booree kakaasaree eenyutu geeraree garaa nuraa saree
ree yaa gabaabaa onneen hamma gaaraa ga'u yaa jabaa waan jedhe gaara oliin ba'u daa'imman tee har'a eenyuun ammattiree eenyutti ergatti eenyuun qabattiree eenyutu akka kee gateetti itti baata eenyutu ammatee afaan kaaya nyaata eenyuun abba jetti eenyutu tabsiisa bakka abbaa bu'ee eenyutu barsiisa eessa jira jenna yoo si barbaadanii maalitti obsaa jenna yoo si araadanii beekanii obsuuree ati silaa obsite maaf kichuu kee irraa kichuu of dhoksite haadha manaa keetti kophummaan hin buutu caba keetiin cabdee du'a kee hin duutu abbaa kiyya fiddi yoo jetteen daa'imti ni dhufamoon hafa maal jettee ittimti qaamni kee boqatee yaanni kee itti aanaa moo oromoof rabbitti dhiifatte amaanaa haadhaa fi abbaa kee garaan raafameera firaa firiyaan kee gaddaan nyaatameera garaa dhalee dhabe gadaamessi harmee garaan oromootaa sin dagatu sarmee eenyutti gattaree eenyutti nu dhiifta moo yaadarraa boqattee hobbaafattee ciifta kaba'aan saamaatiif biyyarraa hin buune kamaatiin oolchine ka biyyaaf hin duune ka huura takkittii biyyarraa hin fuune otuu guutee jiruu du'aan du'aaf malu si'ii miti silaa namni biyyee galu nama du'aa du'ee fi ijji keenyan jiidhu ka jiraateen oolchine du'ullee nu miidhu silaa hanga kana olin ka'u iyyi silaa hanga kana hin boora'u biyyi garuu ati goota caalu goota du'aan keetu jiraa jiru caalu du'a nama du'a sanan duune ati jiruuf du'a keellee gadin buuf negatii lubbuu duutun galle goota haqaaf dhabu du'a goota duute du'a maqaa qabu garuu na amane waan umrii kee caalu waan hojjetteef kalee hafuura fudhattee boqachuuf malee ha caalu hin duutu maqaan duune qabda boollaa ol jiraattee jireenya lallabda du'e siin hin jedhu afaaniin qabadhee hujii keen duunetti du'a kee dagadhe du'us du'an kaane du'een beeku goonni seenaa kee soorataa jiraata dhaloonni diinan gammadini bakka yaaddeen jirruu gara taaddee dhaqe ilmi taaddee birruu firri looree tsaggaa'ee gabramadiin qawweessaa firiin alii birraa qawween aartii keessaa aariif aara garaa aartiin qabbaneessaa akka shaaroo lammii akka garii tulluu oromoof jiraatee jireenya qulqulluu gootummaa garasuu onnee akka baalchaa gootota irraa dhaalee of keessaa qabaachaa akkamitti du'a onnee gootaa baatee gara gootaa dhaqe gara gootaa kaate akka baarootumsaa akka ilee fidaa akka jaal magarsaa roorroo baraa didaa akka waaqoo guutuu dammaqee shiratti akka elemoo qilxuu lallabee firatti akka dhagahamu sagaleen hiyyeessaa akka maammoo mazammir akka alamuu qixxeessaa akka jaal guutamaa akka abdiisaa aagaa akka nadhii gammadaa raaga abdii raagaa jiruu goottan sanii jiraachuu kajeelee karaa goottan sunniin qajeelan qajeelee laaluuf deeme malee daraaraa kafanii hacaaluun hin duune oromoo amanii ka jiraatee du'eef duutillee jireenya seenaa jiraa qaba hin duune ilmi keenya gaafni inni du'e gaaf dhugaansaa cabe gaafa kaayyoon isaa galma dhugaa dhabe yoo oromoof waa godhee boonsee garaa ga'e wanti oromoof godhu yoo oromoof ta'e hanga fedhe diinni ija haa diimessu du'a addaa du'ee awwaalan siilessu jedheetti dhaadatee adda isaa kennee diina afoo dhaabbatee diinan jenne ni jiraadha jedhee qabsaa'ee hacaaluun silaa qaatan turree hacaaluu awwaaluun keessi isaa ittimnaan ofirratti beekee otoo guyyaa du'aa eeggatu herreegee har'a nurraa deemus guyyaa isaa eegee ani har'aa mitii kan du'e kaleessa du'us waan an du'eef qofa naa jabeessa jedhee nutti dhaamee lafa dhugaa dhaqee waan taanu madaaluuf ija duraa maqee hanga dhaamsi isaa sun gahutti bakka cinaachaan boqatee cinaadhaan nu arga
dhalee dhabee gaddus garaan haadha gootaa du'uu fi dhalachuun eenyuu fuudhaloota ilmi raajiin isaa laga saddeeg gahe ilmi raajii kun baga kan kee ta'e imimmaan haqadhu aayoo obsi yaarii garaa kee hidhadhu kaayyoo isaa gargaarii rabbitti himadhu diina isaa abaari duraa fedhiin diinaa nu gaddisiisuudha ajandaalee gaddaa nu maddisiisuudha akka fedhiin diinaa galma yaade dhabu maatiin hacaaluudha harka laachuun qabu garaanu raasullee duuti mucaa kana raaga dhugaa raagee karra dhugaa bana kunoo gaddi guddaan kana wallaaluudha gumaan isaa jalqabaa seenaa isaa dhaaluudha seenaa isaa ol qabaa oromoon yaaluudha kanaaf yaa oromoo miira kee mo'adhu galaa gootaa godhii goota kee to'adhu yoo oromoon garaa walirraa hin hirre ka jiru keessaan jiraata kan jirre kan beeku ni beeka kan beekne hin beeku hanga beeku oli namni waan herreegu bakka goonni oolu hin beeku dabeessi gootummaa hacaaluu ragaadha kaleessi oromoon raancitu hacaaluun dildila ajjeechaan hin fixu hacaaluun kitila hacaaluun maandisa ka qabsoo qajeelche hacaaluun gaaddisa oromoo bareeche hacaaluun albeedha ka diinatti qaran hacaaluun galmeedha ka seenaarraa baran hacaaluun qaaliidha ijaa gurra sabaa hacaaluun warqiidha goota gatii jabaa kanaaf sabni boo'ee iyyee sirra maree si geggeessee galus biyyee sirra haree gonkumaa oromoon gatii kee hin gatu ka lubbuu kee hate seenaa kee hin hatu waan ati duuteef lakkoofnee qubaani hanga deebifnutti nun dhiisu gubaani warri du'a keetiin gammadummoo garuu akka atin duune haa beeku haa baru hacaaluu duuti kee du'a ta'een hafu oromoon sigatee ol deebi'ee rafu akka caaluu taanee maatii kee dubbisaa bakka kan kee buunee ba'aa kan kee fuunee ilmaan kee guddisaa yoomuu siif mararaa yaadanna gorsa kee siidaa bara baraa dhaabanna obsa kee warri si nyaate ofii walaa nyaatu dhugaan dhiiga keetii ciniittaa taatu nyaataniin gabbatin dafqaniin argatin dhalchaniin dhungatin dhalahaa maseenan dhagaa irraan kaane jalhaa aseenan bofa itti ta'ee haa iddu cubbuun kee idaa irraan baane ittaa fiddu lubbuun kee miilli isaanii cabee kufan kaane haa kufu kaayyoon isaanii baqee lafarraa haa lufu garaa haadha oromoo akka raasanitti akka galaa gaddaanu badhaasanitti badii irraan badii haadhaluuf dhiigni kee balaarraan balatti haa galu diinni kee manaaf mala isaanii haadha'u bakakkaan mirgaaf milkiin isaanii haadhabamu takkaan hurriin ittaa buutu guyyaan ittaa dhaamu hiriirsee darzanaan duuti isaan hayaamu hacaaluu xiyyiitii goota garaan hirre hacaaluu onnee kee sodaan keessan jirre qaamaan nurraa deemtus hujiin kee nu bira kayoomuu hin duune raajiin kee ni jira maqaa fannifteerta bakka hin naqamnetti chaappaa dhawatteerta akkan haqamnetti keessoo seenaa keessaa ragaan kee hin gu'u onnee oromoo keessaa maqaan kee hin bu'u yoomuu sirrii irraa hin dabu hiikni kee yoomuu gatii dhiigaa hin dhabu dhiigni kee kaayyoon ati duutee fi hin badu karatti xiiqiin ati ulfoofte hin hafu garatti galma gahuu qabu ni gaha bu'aan kee gama bahuu qabu ni baha gumaan kee eega deemtee deemii boqadhu hacaaluu gaaddis ofii jalatti rabbiin si halaalu barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti horaa bulaa galatooma roorroo diinarraa dhuftee maaltu namaa dhoo abbaa dhoowwata malee maaloo biyya ormaa adhaquun nama dhibu galuun nama dhibay biyya ofii yagaaddisa garbuu aduun nama narguu jaran caamsaa dhufta boobirraa ayyaasa wilenko saayya nobori caamsaa sin dhufnu birra caamsaa sin dhufnu birra kinnufnu kaloo nutti bitanii kaloo nutti bitanii
kaloo nutti bitanii furdannaan albeedhaan nu fixanii maaloo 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 jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira.